Asham, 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 asham. Way dubbii ajaa'ibaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akka yoo jirtanii isin. Wa alaikum salaam wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, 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 ay. Ha? Nu eeydanii kam? Maasha Allah. Maasha Allah. Akkana laal, akkana laal, akkana laal. Sheer sheer walii godha. Dafaa walii daddabarsa. Ha? Sheeyni na eega jee dhugumaan eeydanii kam? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Baga nagaan dhuftan. Wa alaikum salaam wa alaikum salaam. Yooyyaa yooyyaa. Akkam jirtan isin? Haa? Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hai. Aboo dheengaddumaa hayyoonni keenya gabbahuu taa'anii jennee viidiyoo kana duratti haasofne. Hay dubbiin ammaan turtu san maali qiyaamaan taate? Ay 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 ay. Ah. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Mee share invite godhaa walii daddabarsa. Walii daddabarsa. Warri hayyoota jaalattan, warri lammaa jaalattan, warri jaawar jaalattan, warri taayyee jaalattan, warri akkasuma sheekka abbutaa jaalattan, hundi keessanuu jaalattoonni ilmaan Oromoo baga nagaan dhuftan. Welcome, welcome. Isin hundinuu welcome jenne. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Eessatti kabbaddan boo? Okay. Mee share share godhaa walii daddabarsa. Dhimma ariifachiisaa. Akkuma beekamu Sheekka Abbutaa wanni inni torbaan tokko haasa'ee takka baatii dura haasa'ee eenyuun yaadata gaafaanan torbaan 3 moo akkana dura Abiyyi yaa'ii qopheeffateeti pirezidaantii bakka muummichi ministeeraa na dabbaree pirezidaantii na godhaa jee kolkolee isaa san gartee waliin yaammachuu deemaa jee gaafaanan isinii maxxansu. Ati maali quba qabda? Paartiin teenya yaa'ii isaanii siin geessi. Siin beekaa jechuu turtanii. Amma kun hoggii dabarsu kamire. Waa'ee lammaa sirrittiin isinii dubbadha. Rakkoo jalqabarraa qabee hanga dhumatti waan dhooysinee irra tetteenyu hunda. Ha? Isinii dubbanna waa'ee Lammaa Magarsaati. Lammaa Magarsaa kun bar nama qabsoo Oromootiif kennee sagalee dhabee bar. Wallaahi diliin Lammaa Magarsaa anarraa eegali Oromoo guutuu dhiisuun teessu walla. Edaan namni hin dubbanne kopha du'a rabbi sodaadhu. Kafirraa iyyu kanaa wayya malee. Ha? Barka akka sheekka abbutaa kun uuu jee firraa iyyaa bar. Si galee? Diliin Lammaa Magarsaa anarraa eegale Oromoo guutuu dhiisuun teessu si galee. Waan namichi kun keessa jiru nama paartii tana keessa beekuu fi waan inni keessa jiru si galee. Rabbuma tokkichaa beekaa jechuudha. Rabbuma tokkichaa beeka. Amma faarsee bulaan maal jaa lammaan baatii lama lama biyya deema wayi siin jaan sii galee bakka uummata burjaajeessa. Lammaan yoo biyya deeme maaliif suuraa takka dirree xayyaaraa lammaan wayi ta'e dirree xayyaaraa ta'a kophaa qaba. Maaliif suuraa takka silaa faarsee bulaan kaasee maaliif poostiin goone osoo lammaan nama biyya deemu taate osoo lammaan biyya san dhaquudhaaf hayyama harkatee si galee maaliif suuraa takka suuraa haaraya lammaa isaan ma xayyaara irraa gabbu isaa xayyaara horee kara xaaliyaan deebu maaliif suuraa takka hin kaasin kijibduu tana hunda. Namoonni gaafii kanaa gaafatanii hin jiran gaa gaafii akka sheekkaa butaa gaafatu tana namni gaafatanii hin jiranii jechuun irra guddaan keenya beektaa sigalee walaa hooblaadha. So saniifuu isin maal gootan invite share share gootaniiti Lammaa Magarsaati sagalee tahuu qabna Lammaa Magarsaa duuba dhaabbachuu qabna Lammaan kun haqa nurraa qaba sii gale nama haqa nurraa qabu kan nuti haqa isaan beekne Lammaa Magarsaa kana qofaan irra idaan Oromoon tun yoo itti iyyite malee yoo wuu itti jette malee idaan ammaa booda warra lammaan biyya dhaqa juu warra lammaan biyya dhaqeeti nagayaan deebi'a juu mee suuraa takka bichaa dirreen xayyaaraa hundi kaameraa mataa isii qabdii bara. Lammaan wayi nama si galee nama regular kanumatti gartee dirree xayyaaraa seenee bahu. Regularuma fedhee yoo ta'e kaameraa keessa dabartaa jechuudha. Nama gaafa Mallas aangorra jiru kaameraa san keessa dabree baasuu dandeessaa jechuudha si galee. Suuraa isaa baasuu dandeessa. Dirreen xayyaaraa jechuun safaa ta'a. Mee Lammuma gabbu'ee si galee dirree xayyaaraatii gabbu'ee xayyaararra deebu tokko suuraa isaa haaraa maxxansanii, kijibdoonni kun si galee. Warra ammaa booda Lammaan biyya jira, biyya deddeebi'a, nagaan dhufee galaa jira, maarree maarree jettee kijibdee gartee uummata burjaajeessuu barbaaddu, suuruma haaraa takka ta Lammaa gaafadha. Suuruma haaraa takka ta Lammaa gaafadha. Si galee isin invite share godhaadha. Dubbii dhuftee isiniin gahuuf gaasheekka abbutaa tokkoffaadha ni beektanii, waa takka isin hin dho'isuu. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa. Wanni Oromoo irraa dho'ifannu hin jirtu, wanni Oromoo irraa achi kaayyannu hin jirtu. Walumaan asirra mari'annaa jechuudha. Duraan duusuudhaan akkuma beekamu har'a dhimma Lammaa Magarsaatiif dhufne. Irra deebuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feesbuuka Sheekka Abbutaa, obboleeyyan kiyyaa assalaamu alaikum hin jenne, ka kiristaanaa, kan muslimaa, no so ka waaqeeffataa, hundi keessanuu yooyya jenne, harka isin fuune, baga nagaan dhuftanii. Walii daddabarsaa viidiyoo tanaa. Lammaa kanaaf gartee sagalee ta'uu qabnaa. Tap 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 godhaa waliin gayaadha. Sheeyni keessan dhufe, sheeyni gartee abbaan dhugaa, abbaan iccitii gannuu dhufe, gannuu naquu deema ji'aati. Viidiyoo tana si galee waliin naa gayaan isiniin jaa, si galee kabajaaniin isin gaafadhee jechuu. Lammaa Magarsaatii sagalee ta'uu qabna. Lammaa Magarsaa Waaqoo kana nama gartee sagalee takkaan harkatiin, nama gartee kophaa cunqurfamee, nama kophaa mana hidhaa keessa ture jechuudha Lammaan. Gaafa nuti Lamma jennu, gaafa nuti Abbichuu Abbaa Malaa, Maarree Abbaa Malaa, Miitirqishoo Abbaa Malaa, Jinni Abbaa Malaa, Wadaltija Abbaa Malaa jennuun san Lammaa Magarsaa hidha jira jechuudha. Mana hidhaa dhaabbataa keessa ture jechuudha. Gaafa isaan Lammaan asiin bahe, Lammaan ichiin bahe, Lammaan maarreen bahe jedhanii maqaa Lammaatiin daldalattu, manguddoo bara lubbuufiin itti haaraa beekudha. Awwaaniin keessa beekuufiin dubbii sheekotii tanaa fi dubbii abbaa gadaa jettuu fi dubbii manguddoo Oromoo jettu tana wanniin an akkana laaleeffadhee dubbadhuuf, si galee, ummata diina dura si qabee nuu jechan dubbatinii, us numaa jecha calji, qaallicha si jeesu jiru, qaallicha dhukkeessi godhu jiru sirraa qabuu hin danda'an. Atumaan us jan ka tumamu kana, ka rakkatu kanaan, ka mirga fi falmatu kanaan, kanumaan us je aboo, us numa us siin jedhan. Boodarra oggee ati callifte maal Abbichuu Abbaa Malaa maaltu danda'a siin jaa faarsee bulaan asutaale. Ati waan callifteef hin beekan, iccitii keeysan beekan, waan Abiyyi jabaatee sodaattee calliftetti fakkaatti. Waan Abiyyi siyaasaan si injifatee calliftetti fakkaatti. Waan Abiyyi gartee sirra dhiira tahee gartee nama hunda si garagalchee si mo'ateet fakkaatti. Maaliif manguddoo tana mi'eeffatee mi tana sitti ergee, waan kanaan nu harkaa bahaa, maarree kanaan nu harkaa baha, hudduu teetitti haa baatu. Ni baatii miti, hudduu teetitti haa baatu kana. Manguddoon ganda keessa deemtanii hayyoota callisiisiftan. Abbootiin gadaa ganda keessa deemtanii aboo us, ati numa us, waan tanaan nu harkaa kutaa us jettanii gartee Lammaa ajjeesisiisuu haatan, Rabbiin Lammaa dhugaa isaa baaseeti nama qulqulluu, nama dhugaa, nama gartee saba fiitii hadoodu, nama eenyuuf ol gartee saba fiitii hadoodu ta'uusaa haqa santu isa baasee jechuudha. Haqa santu isa baasee jechuudha. Lammaa Magarsaa durirraa ka'ee ajjeefamuu ka'ee jechuudha. Arraa miti. Gaafa gartee viidiyoo taphachiifnee Lammaa fi Maarree du'a qofa adda baase jenne, wayi Maarree kanaatu Lammaa adda baase jennee gartee wadala booyyee kanarra duuluu turre san, si galee, Lammaan nama Rabbi beekuu isa beekuu ture jechuudha. Waardiyaa hundatti jijjiiraniiti ajjeesisiisuu kaanii jechuudha. So saniifuu waan dabre haasa'uun fuulduraaf barnoota taatiifiin isinii haasa'ee jechuudha. Amma dhugaan dhiibattee gabbaate, namichi kun nama haqaa ta'uu, nama dhugumaan Abiyyii kana onni irraa jaalatu ta'uu. Mee ilaalaa yaa obboleeyyan kiyya. Lammaan baanan kun namuma dhugaan Oromummaa dhugaa san, obbolummaa dhugaa san, jaallummaa dhugaa saniin namicha kana jaalatu tahuu Rabbiin qaallicha kana seef godhuudhaan nu mirkaneessee jechuudha. Tokkoffaa, erga Lammaa Magarsaadhaa ichi manguddoon us jettee biyyaa bahe booda, ajjeesuu kaanii lubbuu isaatii sodaatee biyyaa bahe booda, Ingilisitti jala dhufee jechuudha. Ingilisi jala dhufee Xaaliyaan jettaniin isini. Xaaliyaan jala dhufeeti Xaaliyaan diplomaasiin irratti dalagee naa kennaa jechuu ture, warri Xaaliyaan hin dubbanne jechuu, yeroo eeggatu kaanii jechuudha. Gaafas Xaaliyaanii fi isa idduu dubbii Noobelii tanaan gammachuu waan jirtuuf, jaalalti waan jirtuuf, gartee fudhatama waan isaan bira qabuuf, si galee Xaaliyaanii wajji mari'atee, Xaaliyaan already suuta yeroo eeggatteetuma Lammaa akka waan biyya walgahii wahiitii fakkeessitee kennu kaatee jechuudha. Mee ilaalaa, namni kun haqa qabaachuu, dhugaa qabaachuu, dhuguma saniin namicha kana wajjin jiraachuu, namichi kun itti gafu osoo Lammaan itti gafe, Rabbiin akka godhe godhee harka naqaa beekadhu. Akka godhe godhee harka naqa. Mee Jaawariis ilaalle, Rabbiin akkatti harkaa baase. Miliyoona meeqa kafaleeti, miliyoona 5 ol kafalee dippiloomaasii dur wantaa wajji irraanfatan. Dippiloomaasii dur wayyaanee Eeltiraahuu no Keeniyaa bakka jirtuu hin beekne. Si galee? Jaawarii jecha haarayoomsanii miliyoona 5 qabatee dhaqee, qaallichi harka wal cabbatanii hoggii Jaawar fuuna jammanni duwwa, si galee. Tarabbitti harkaa bahe. Tarabbitti shuggee harkaa bahe jechuudha. Maaliif hayyoota kana balleessuu barbaada? Maaliif hayyoota kana dhabamsiisuu barbaada? Kajuu haasawa keessattiin itti sii dhufa, dura Lammaatiin sii xumuraa jechuudha. Lammaan Xaaliyaan kennuuf kaate. Osoo nan quban qabne, osoo ati quban qabne, isaa kan Rabbi afaan qabe qaallichi. Maaltu afaan qabe? Abba gaafadhu. Sigale. Passwordii maaliin qollofame? Sigale. Abba gaafadhu. An keessa hin jiru, san quban qaburra. Sigale. Lammaa Xaaliyaan kennuu kaateeti, maaliif jaalaltii isaanii Abiyyii wajji turtu. Osoon isaan isokke yerootti eeggachuu jirra maarree jaalii gartee mammaleessu jiraniiti, Rabbiin fidee, sigale. Lammaa seef godhuudhaaf dhaqee Somaaliyaalaandii wajji abjuudhaan ka abjuun na dhufe jiru kun, ka gartee abjuu Waaqayyo na dhufee ka'iitii Somaalilaandii wajji farramii jeetii na duran dhaabbatinaa jee kan namaan hin mari'anne kun, si galee, dhaqee Somaaliyaalaandii wajji farrammi qix godhee jechuu. Baharammaan fida abbichuu baa malaa maaltu jalaa baha jedhaniiti gaalaal. Bineensi diyaaspooraa, dulloonni diyaaspooraa kun ka isa deeggaru kanaa fi bineensi gurguddaan biyyaa sun hundi dhiichisanii dachiin baddee qiyaamaan taate, si galee, qiyaamaan taate, si galee. Ingili Xaaliyaan gaafas mootummaa Maqdashootii wajji wali beestiidha. Haga ammatti wali beesti, Rabbi aarse walitti. Si galee. Warra gartee yeroo eeggatee Lammaa kana dhab godhee isa harka buusuu ka'e. Warra yeroo eeggatee gartee lamma inni duraan Lammaadhaa ka afaaniin hin dubbanne, hoggii dhab godhanii Finfinnee buusaniif manuma naa fida jalaa. Si galee. Qulfii hunda mana jaarratee bar, qulfii kiisha kaayyatee deema, manatti Lammaa ukkaamsu qulfii kiisha kaayyatee deema. Aboo, maali qulfiin dura giyyaan isin hin beeytanii usaanuma jaan jan. Wadalloota qulfii mana Lammaatti ukkaamsuu kiisha kaatee deemu ture Ingilizii wajji xumuratanii. Rabbiin isaa fi Ingiliz wali kaayee jechuudha. Isaa fi Xaaliyaan wali kaayee jechuudha. Hoggii Xaaliyaan wali kaa'u haa ganaa namni hundinuu diinni diina kiyyaa fira kiyya jedhanii mire, waan qaallicha kanatti aaranii jiraniif dubbirraa dhaabbu jedhanii waan dadhabaniif itti aaranii, hayi barboo akkana si godhuu deemaa jedhanii itti himanii jechuudha. Akkana si godhuu deemaa jedhanii itti himanii, Lammaan ichuma bishaan ta'e. Idaan tanaan narra dalagamu jira. Idaan tanaan na godhamu jira. Si galee. Jara duraan gartee masaraa Abbaa Jifar tana hunda bar tan dheengadda inni eebbise eenyuun maallaqa kenneef? Xaaliyaanii kenneefi beeka.